Akka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota YouTube chaanaalii Sukkaaree Tube jirra jirtu bakka jirtanitti nageenyi tiyya ta'onni irraa meditti isin hageechuu isiniin jedha. Warroonni YouTube chaanaalii kiyyaaf haaraa taatan maatii naaf ta'an isiniin jedha. Maatiin kiyya immoo irra deebiidhaan baga nagaan dhuftanii welcome isiniin jedha. Yeroo hunda dhaamsa kooti, warri YouTube qabdanis warri YouTube hin qabnes maatii nuuf ta'a, nutti dabalamaa, wal cinaa haa dhaabbannu, walaa gargaarru, dogongora waraa oolchinu isiniin jedha. Qeerroo fi qarree kan biyya keessaa kan biyya alaa, ijoollee Oromoo koo, dhiiga koo, qomoo koo, hedduun isin jaaladha isiniin jechaati. Har'a maal qabadhee dhufe? Jaalalti sobaa tan akkamiiti? Jaalalti dhugaa tan akkamiiti? Namni gaafa ati maallaqa qabdu jaalala si gaafate, gaafa ati maallaqa hin qabne ani siif fira keeti, ani siif obboleessa keeti, ani siif jaalala Oromummaan sii qaba siif jedhu kan akkamiiti? Maaliif siin jedha hoo? Fakkeenya, gaafa biyya jirru, gaafa Itoophiyaa keessa jirru, warra wajjin barannus ta'e, hiriyaa ollaatis ta'e, warra iddoo tokko yookaan naannoo tokko taanes ta'e, gaafa kalee nagaa isin gaafatu ta'a. Gaafa kalee intala eenyu akka taate isin beeku ta'a. Gaafa kalee yeroo ati biyya jirtu nagaa gaarii sin gaafatu. Yoo karaatti si arge tuni tan eenyuti jedhee sin ilaalu. Yeroo si arge nageenyi itti ulfaata. Yeroo si arge sitti kolfee si bira tara ta'a. Yeroo si arge tun barana sasuma jirti siin jedha ta'a. Yeroo si arge intalli tun amma sinuma baratti siin jedha ta'a. Yeroo si arge jaalala dhuunfaa siin qabu ta'a. Yeroo si argu yeroo biyyaa. Gaafa ati takkaan takkaan teenna kana ni beekna. Hundinuu ni beekna. Namni hin beekne hin jiru. Ijoolleen biyya harabaa jirtan. Seenaa kaleessaa fi namni kalee jaalala dhuunfaa siif hin qabu. Jaalala Oromummaa yookaan jaalala biyyaa siif qaba. Akkuma jirutti ta'e garuu har'a gaafa biyyaa baate, gaafa dalagatte, gaafa yaadni kee kaleessuunii fi kanarraa kun wal dorgome, wal adda ta'e, gaafa ati dalagattee, gaafa ati of jijjiiruuf kaate, gaafa ati kaayyoo mataa keetii eegalte, gaafa ati harkaa qabdu, gaafa ati of jabeessite, gaafa ati jabaatte, ilaalchi kaleetii fi ilaalchi har'aa wal addaa jechuudha. Gaafa kalee jaalala siif hin dhiyeessu. Gaafa kalee osoo ati kuftee karaarraa sin kaasu. Gaafa kalee ati kufuun kee isa hin gaddisiisu. Gaafa kalee osoo karaatti yeroo karaa deemtu tokko rakkoon tokko isa muddate rakkoo kana keessaa si baasuuf hin yaadu. Si'u iyyuu hin beeku. Si dagatee jira. Gaafa ati biyyaa baatee dalagattee qabeenya godhattee maallaqa argattee, akkuma beekamu maallaqni du'aa dhuunfisaa jedha Oromoon gaafa mammaaku. Ta'uu guutumaan guututti ta'uullee baatu ta'uus mala. Ta'uus danda'a jennee toonii ni fudhanna. Gaafa ati biyya keetii baatee haadha qabeenyaa, haadha lafaa taatee, haadha makiinaa taatee, makiinaa bitattee, lafa bitattee, mana ijaarrattee, qabeenya godhatte, firri kee hunda. Namni kalee sin beekne sun har'a si qorata, jaalala siif dhiyeessa. Barsiisaa daree keetii kan si barsiisaa ture haa ta'u, gaafa kalee osoo kitaaba naa mallatteesseette siin mallatteessu. Gaafa kalee osoo kitaaba kana naaf kennettee siin kennu. Gaafa kalee ani gaafiin tokko na dhibee gaafii kana naaf dalagi yoo jetteen siif hin hojjetu. Gaafa kalee assaayimentiin natti ulfaate assaayimentii kana naa hojjedhu yoo jettee siin hojjetu. Har'a garuu ati biyyaa baatee dalagattee of jijjiirtee jennaan gaafii jaalalaa sii dhiyeessa. Barataan hiriyaa keetiitis hangaafa kalee argaa kee hin feene har'a gaafii jaalalaa sii dhiyeessa. Keessattuu immoo ijoolleen naannoo, ijoolleen naannawa keessanii kan gaafa kalee sin beekne, kan gaafa kalee intala eenyuti jedhanii sin beekne, gaafa biyyaa baatee dalagatte, gaafa of jijjiirte, gaafa ati akka hundaatti yaadde, gaafa ati harkaa qabaatte, gaafa ati of dandeeche. Gaafii jaalalaa isinii dhiyeessa. Gaafa kalee immoo namni ati jaalattee jirtu, namni ati jaalattee jirtu ture, yeroo biyya jirtu namni sitti qoose, namni sitti baace, namni osoo ati jaalala qabduu fi jaalala ati qabduuf san dhiisee si bira tare, sababa maaliitiif? Sababa iyyummaa teetiitiin. Qaama guutuu qabda taanaan iyyummaa qabaan jedhin. Maaliif? Ni jijjiiramta, ni dalagatta, ni argatta. Gaafa kalee, gaafa ati qabeenya maatii keetii malee qabeenya dhuunfaa kee hin qabne si jibbee si bira tare. Har'a gaafa ati biyya harabaa deemtee dalagattee haadha qabeennaa taatee, haadha maallaqaa taate, sitti dhihaata taanaan diina keeti. Har'as borus diina keeti. Fira keetii miti. Hin dagatiin, hin irraanfatiin. Kanaaf iyyuu namni akkanaa fira keetii mitii, hin dagatin.